Abbaa daraartuu gureedha. Asa deemaa? Iddireedha. Mataa daraartuu iddiriin sarbaa kamsaallee iddirii baneessanii hojjechuudhaallee jimaatallee kamsaallee guyyaa iddiriin gasa hin dhumu. Duraayyuu na adamanii birii kan tamaa nalaa fuudhanii na adamaniitiin. Akka isaanii waan hin guutan yookiin immoo ji'a tokko walitti hin hojjetanii. Sa'aatiin ammaa sa'aatiin lixee seenaatiin nyaata nyaadha. Nyaata na qopheessitee? Qopheesse bunallee isinii dhabe shiroolee godhe shiroo distii keessaa xuruuradha biddeenallee gindoo keessaa fudhadha. Akka isin jalaa qabbanamne bunallee quluu isinii buuse seenaa dhuga. Atuun beektaa achi taa'aa ool daddashii hojjedhu gara eegal. Ati haadha faatee hojii ooltee haati faatee takka oduu jalqabnaani oduu gabaabessuun beektu ati iddiriin humnaan daddafii gara eegal hojii deemta. Maali yaati daraartu kan yeroo hundaa sa'aatii balleessaa dhuftu nu siraan qabnuma akka nu adabamtu. Dhugaa jettee yaati daraartu sa'aatii gubaa dhuftu ammoo dhuftu galtiyyuu haadha ammoo walitti galamte. Nu dalagaan qabnuma kan yeroo hundaa sa'aatii balleessaa dhuftu. Amma nuti yoo kana sa'aatii kana jettu. Maa fuula guurtayre? Sa'aatii guddee dhufte daraartu. Sa'aatii kabajaa dhufne aan jirtanii? Muka nama dhufne oddoo borootii dhufne astuun. Simmaa sa'aatii Maa akka keessa hojii dhabnee dingin hojii. Hoda adabbiyan duram di shantawan beeku hoda tana ka biri dhibbaa mootuyyuu guyyaa birooti. Osoo anaan hin mari'atin itu. Haadha kolbama birri buusii fida. Kadheen gaddaallee. Wah, kadang kadang apa kali? Ishii kaamammaa fida. Haadha margaa isinillee haadha margaa maali kaagaa duraa sanillee. Haadha faadhe birri fida. Kaqanii duraa sanillee fida. Walumaa qabaa as kenna. Haadha faadhe san amma sitti daraartu achitti daraartu Mama tanya amma sitti kennan birri. amma namnatti ni tamma areessu sun ka'itaa biifaa amma fida. Ola kakak busi. Haa karakkartani edera. Nama karakkari laasina dabbiin duraatiin irra ba'aati. Daraartu duraa uumamaa makana jagaatti dhistee iddoo hin darattu. Haa daraartu ati baqqalee si kennatte kaaftee. Waa natti kennine ile dhuftee yoo ati baqqaleetu. Isin rakkattee yube dhugumaaf ta'e. Rakkoo mana keessaa qabdi. Maali rakkatu? Ani rakkadhu nuree akkasne. Maa musinnaa hojjettaniiti? Musinnaan kamaali dhuguma jenne. Dhiisa amarti keessanuu musinnaa hojjetartanii. Addaa taanaan loltan sa'aatii dabarsitee dhuftee dhiifama naa godhaadha baay'ee ture. Birri bicha fida birri buusii bicha fida. Yaa nuyi naa dhufe. Maali? Yaa nuyi osoo iddirii kenna kana maqaa itti baafannee amma birri harkara guurullee hin ta'u osoo galmee ho'iillee bitanneetiin hin jennee nama maqaa nu galmeessuun nama maqaa nu yaamullee osoo nama ho'iitiin soqanne nama dhiiraa ho'ii of keessa galchine. Dhugaa jettanii Akkasumallee amma arbaa kamsaallee osuma teennee olii hojjennaa osoo nama ho'ii ofii olii manne. Jaarshaan keenya kan eenyu taate? Abbaa daraartuu keessa makiina abbaan daraartuu dhugaa birrii tana siin jalaa balleessu abbaa daraartuu waliin naan barbaadu. Atillee muudii gootee ni haraqeetti jaarsaan keessatti qabataa? Waa irraa qabuuf miti haraqee siin jalaa dhugaa abbaan daraartuu kun. Liikeettan abbaa daraartuu wayya abbaan daraartuu nama yaadaatillee abbaa daraartuu wayya.
Angaruu keessan garuu abbaan daraartuu haasanii ifu fudhataa librii teessan taane isin jala balleessu oolu. Maan ta'u isuma goona. Abba daraartuu godhanna isaa. Maqaasi yoo galte. Galmeellee bitannee abba daraartuu godhanna. Gaafa jetta itti isinii mamaa rakkadhe. Abbaa daraartuullee itti nu himtanii bakka torbeedhaa isinirra teenna. Abbaa daraartuutti itti nu himaa bakka galmeellee isaanumarraa nu ta'u hin dagatinaa bakka. Galee jettanii rakkoo qomoonni isinii mamaa rakkadhe. Nama naga gurah fakare daraartu abbaa daraartu iddiri nurra taa'a. Iddiriin enga dallee kiitettanii dalle fiisetti. Nurra teetti. Iddiriin keessan baa faayidaan qabu iddiriin keessan keessan. Yaadadhee maataat abbaan daraartu maqaan waa galmeessuu jedhanii abbaa daraartuutiin nuyi jedhanii. Anti battii keessa taa'eetti maqaas ni yaama. Kafaltee qabaa. Kafaltiin jiru lakki nu haati faaxellee haati baxxaduullee haati gobbaamollee uummata kan beektu barreessiteen beektu waan ta'eef abbaa daraartuu si filatanii. Eenyu to'annu maqaan waamu isin jedhe haadha faaxeetu naan jedhe. Haadha faaxee haati faaxee anummaan gaddeebi'ee oduu ishee hojjoofu malee faayidaa maal qabdi ishee oduu hojjoofu ani barbaadu ishee ani daa'imman ta'eeti birraan duuka taa'eeti maqaa si yaama. Si filatanii garuu abbaa daraartuu. Sirasa mata na dukku be ma ka ji mata na dukku mu sadare ma badar akkana je me ki mu chawi birage de biya bakka ifagatin ka badar sodara na je ni guru nakin shamman tana de biya tole Dhufanii koi nagaa fayyaa gaarii maatii akkam nagaa fayyaa hin dhumne gotataa taa dhuftee yoo ati baqqalee. Nagaa nagaa fayyaa gaarii taa haati leencoo hin dhumne. Badare. Nagaa fayyaa. Mee farsoo naaf dime. Badare. Engadda maal taate ka akkasitti sakkartee ijoollee si kolfaa oolteef. Yoo sakkaree fuudhee beeka qoshaaya. Maali engadda sakkartee ijoolleen akka malee si kolfaan turre? Ilaa dhayya hangi afoo kana duuba si deebisa dhayi. Haqimii kami yoo haqimii humna qabaattan akkas na gootani. Afaan narraa qabaadhan. Kuuta amanaan narraa baasan namicha araqee maal jedhee maan bedhe engadda araqee dhugee sakkaree galeeti. Ijoollee itti kolfite maal si kolfiti ijoollee? Araqee dhugee guyyaa takka kufeen beeku maa kuftanaan jedhasseene. Amali isaan beektaa akkanuma ta'an deema. Bakka dhiisate jallis hojiin qabu deeman. Fayyaa waa kan keellee maa araqee. Natti hin qaabin bakka natti qaabin girgiddaa kana arsuuf keessaa malee. Hola kota ramana narra dhugur isa baan ga fadho namicha wadi dhugon tae. Me se banda na ko tin da me diga keju. Atumma nu gal nasi bakka gize asmara lulle garo ji kenna de. Ma dura abbaan namicha dura filattanii tanagan maqqayyartanii nu maaliif beenne galmeessin? Jaarsummaa galmeessu. Maanu nu mata ka bada sine leen been dubne leen been waan ta'eef abbaan daraatu dhufu maqqayyarta amma maa jiru. Waay abbaan jiraatu jiru sunummaan galmeessa. Anuu ima jira midhaan oyidirra gatee biraa dhufe osoo akka roobni dhufaa jiru kanaan. Oduudhiin akkasuma boloqee kana galee boloqee buqusooda. Oduudhiin isaa amma buna dhugaa akka jaarsi dhufu.
dubartiin sunniina moona markii holgeet hin tigala idriya sana humti biye nyaatu sini dhaqee amma garee mataa asii gadi arrabsa amma ila nuuriin tunniin mana kii holgeetti teeti rajaa jeetii lafa qarrabti qoy amma itti galee mataa gadi si arrabsa ila mana kiitti holgeetti si biyya uddusi Eegaddeen abbaan daraartuu dhufe. Abbaan daraartuu dhufe hadha waa dhufe baqa. Ani isiniin hin jenne duruma si filattanii abbaan daraartuu waa uumaa isiniin hin jenne ofumaa si filattanii maal na jedhan. Hadha bakka ulee kana asin nu xururee nu fixinna. Maal jarsilee maraatu soqa? Sababni naanni kun isaa asii ol gaaniisi. Buma baambara gariin waayi. Mikiraan maaliif mana kana ol guurtanii taasisaanii sumana kana jirmoo fardoonis deemaati. Cadhis abbaa daraartuu beesee eegaa jiraniyyuu. Si eeganii na eeguu miti amma faana kanaan gibbii kanaa baan hooba ubaasa bootu ulee kanaan isaan fuuraa amma qabee faana kanaan baa gibbii kanaa amma isiniin. Abbaa daraartuu eegaa jirraare. Siin arafaatee kanama iddi beedhee asii oli qabee oduu buufaatteef hin baatammoo hin baatamu gibbii kana isin xurraa qabee. Maal ta'e akkana lola. Mataan likkee jiraayyuu jaarsa. Amma baal asii ogeetti rajaatu dinkaa kan qabu. Beekattee fiiddee mataan likkee sin jiru ati ka dubartoota hambaa dhooftuuf mataan qabdu ati dubartoota hambaa dhooftu. Seeni ka beeraman baasi guurteesi buufaa joos dubartoota hambaa dhooftee ajjeeftee hoo galmee yaawwatu galmee bitatteetti biyyee nyaatti hin badee malee beekattee asirratti masla.